Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu Akkam nagaa jaalattoota fi hordoftoota keenya, nageenya keenya kan onnarraa burqe laggeenii fi gaarreen qaxxaamuree bakkuma isin jirtanitti isin haa dhaqqabu isiniin jecha. Egaa arallee sagantaa teenya akkuma baratametti qopheessinee isinii dhufnee jira. Isinirraa wanni eeggamu Sabiskiraayib, like, share gochuu qofa. Egaa sagantaan keenya ka har'aan tanaa waa'ee haasawa nama barsiisuu fi waan namoonni irraa babbaratan waan sheekkotiin sheekkotiin jettu waliin laalla. Mee durarratti Deebisaa Hamzaa Sheek Jaabiriif Sheeyni Roobee akkamitti kennee haa waliin daawwannu. Sheek Hamzaa Harargee san namni wayii gaafatee jaartii tiyya humnaa ol yoo itti fayyadame daangaa Rabbii tarkaanfadhe hin jedhamuu? Osoo isiin cinqamtu cinqaa isii osoo hin laalin humna isiitii ol yoo itti fayyadame Ah, jennaan yaa maayikii sheekota. iyyuu osoo isiin qabattee ka Yaa iyyitu taate sheekota. rakkoo hin qabu jedhe. Cinqamii ati. Kun Akkanatti asii fatwaa waan gootaa biraa mi? himaa, Maali kuni kunin fatwaan asii akkanaa? waan biraa fatwaa godha. Qorqoorroo gubbaa gad dhayan seeta ati Ajaa'iba. madooshaan. Qorqoorroo iyyuu bar namni akka bismaarri ammootiin Kun asii waan biraa fatwaa afaan godha, kun achii isaa waan biraa hin fatwaa bal'anne godha. akka rooba ammootiin gad hin seensifnetti ammoo suutaan qorqoorroo gubbaa deemee itti dhaha. Nama qorqoorroo dha'uu An beeku malee amma namni dhugaa ka hin biraa dha'uu hin barbaanne kan danda'u bar. akka natti Kun yookaan afaan fakkaatutti bal'isa. haasayni ka Shari'aan Hamzaa waan Sheek jettu Jaabir kanarra naa namtichi ta'e. tokko aadaa Garuu biyyaatii ol yoo jaartitti ka qara'een fayyadamu beeku, taate waan shari'aan sababaa jettu hin sanirraa beeku. yoo isiin ka miidhamtee waa taatu Garuu taate haadha miidhaa mana saniin kafala jedhan. kankeetii Jaartii tiyya jedhee akka barbaadee itti fayyadamuu hin danda'u. Maal ilma namaati bar Garuu isiin by the horii way see taate. dhalaan ammaan tanaa yoo akka Hamzaan Aadaan jiru biyya kana sanii galgala caccabuu baatte takkittii namni malee tokko namattuu al isin lama taate. al al sadii itti dabalame yoo ka ta'u taate Saniifuu sanii ol yoo ka itti dabalamu taate miidhaa sheekkotiin isiirra yoo tunis ka waan geessu qabdu taate nama hin kafala qabdi. jedhan waan isiin miidhamte san akkanumatti fatwaa dhungulaastan isin harka Mee keessa kaayadha. yaada kanaan ka wal qabatu baabaan Sheemiin Ibroo maal jedhe? Nu faana turaa. Mee baabaa Sheemiin Gizee soomana khatmii godhan waa'ee ni beeytanii? fatwaa tanarraa Nama olii yaamanii waa nyaatanii nama akkam du'eef jedha? khatmii goona jedhanii wanni takka jirti. Nu Guyyaa waliin hunda jiraachuu daawwadhaa dhabuun waan mala. baabaa Sheemiin Ibroo jedhu. Beeytanii? Khatmii goona jedhanii jarri wal gahanii odoo ta'an darasichi kiyya tokko kunoo warra Baalee xarafaati. Hawadhuu moo hawadhu. Rabbi rahmata isaa haa godhu. Fuula Rabbii deemee jira wajji turre. Ganda du'aayii godhan kana keessa dhufe. Jazbaa jira ta wal geesse fuqree wayii. Fuqreen bakka waa dhiigni bu'e allaattumaa beeka. Jazbaan bakka dhiiga bu'ee beeytu allaatti waan kanaa itti hima. Ati amma garee asi galte allaattii eenyu himeef? Eenyu maal maal qabdi allaattiin tun? Jazbaa tokko mana kana keessa jira. Sheeytichi darasichi kiyya kun Umar jennaan da'awaa wayii godhe ganda kanaaf. Maal jee jazbaan darafa taa'u sun? Rabbal izzaa waan jee dhageessee jee. Ee miskiina. Jaynummaa namni waan beeyne kun qabu gizee garii. Rabbal izzaa waan jee dhageessee jee asuma. Toolee maal jee jee darasichi kiyya kun nama tasgabbaawaa tokko ta'u. Saahibni kiyya kun rabbi jannata isaa haa kennu. Tasgabbaawaa namaati. Maal je'ee jeen. Darasaa xixiqqoo Egaa aakhiru zamaan tana jalaa waan waan dhagayinaa je'ee. Baabaa Shaamiin Ibroo jedhu waliin dhageenye. Dubbii ajaa'ibaati beek. Toole. Mee Kanumaanuu akkam je'ee je'ee jeen darasichi kun jawaabe. Rabbi dubbiin rahmata isaa haa tanuma godhu. baabaa Mee Shaamiin akkam je'eet tanaatiitu darasaa tana jalaa hin dhagayinaa xiqqisho tana mee power irra aayaa qaba. akkamitti je'ee je'e. Akkas isiniin jedhe Wal asri mee innal insaana waa'ee lafii khusr illa alladhiina Maammaduu aamanuu. dhalaa janaajjanu mana barumsatti haa ta'u bakkeewwan garaa garatti Sheek Mahammad tokko waan inni jedhu haa waliin laallu hedduu nama kofalchiisa mee kanallee nu faana bu'aa isiniin jenna mee Sheek Mahammad Dhalaa fi dhiirti mana barumsa digirii fuudhanii galan. Teenya yoo maal fuutee galti? Ijoolleen teenna ta mana barumsaatti namni ergu ambi digirii fuutee Dhiirri maalii teenya fuutee hoo galtii je isiin rimayaan galti. mee maal banti jedhe? Wanni Zeeroo nu godhe. Ilmi nu Hayyee. har'a ambi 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 biyya tana guutuu qulfii itti keettee banti. Teenna ijoolleen dhalatte guutuun dubartii bichaa banuu beeyti. Waan takka hin beektu waan biraa. Intala takka kamsaa haasayaniin san biraa taran ta jum'aa ta biraatitti taran. As sanbata ta biraa jammaran gabaabduu akka tiyya gidir sanbata dheertuu naa oliititti tara. Wanni inni beeku takkattiin tana. Yaa Fowdaa Faaxee. rabbi isin godhee isin Yaa hayilaandii fincaanii waliin Faaxee, yaa darbamtan rabbi isin Faaxee, godhe. yaa Faaxee. Yaa Faaxee. Yaa Mahammadoo. Rabbi isin haa qajeelchu. Wallaahi Rabbi isin haa qajeelchu. Du'aa'uma isinii goona. Egaa jaalattootaa fi hordoftoota keenyaa sagantaa teenya xumurree jirra. Kan isiniin daawwachaa jirtan Diqicha Appidha. Kan isinii dhiyeessaa ture Roobaa Ahmadii. Waan nu faana buutaniin hordoftaniif hedduu galatoomaa galataatu isiniin mala isiniin jenna. Hanga qophii biraatii walitti deebinutti nagayarra oolaa isiniin jenna. Nagaa wal biratti dhiifne. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.